Sodaa abjuu hirriba malee hin bulan. Bishaan darbe hin waraaban. Keessummaa qamalee raafuu keessatti argu. Si gonfuu jennaan nan mari'adha jette intalli. Mana bukkeena dabarsee akka bukkeena baqaqse jette intalli. Dubbii callee badde calluma jettu. Biyya duuti hin jirre deemnaatti biyya awwaalchi hin jirre deeman. Kan firaaf eelee hin dhaamne ormaaf eegee dhaabdi. Anaa nyaatuun beela nama hin baasu. Bakka itti kufte otoo hin taane bakka itti mucucaatte yaadadhu. Akka lafaa rafanii akka baraa bulan. Waan garaa qabantu afaanii ba'a. Quncee wal gargaartee arba hiiti. Hammam illee hammaattu arjaan qofaa hin nyaattu. Abbaa qabdu halaala dhaabbatanii iyyaafatu. Addaggeen hamma lafa ejjettu namarra ejjetti. Akka madaa qubaa yaanni garaa huba. Alanfadhuutii gara fira keetti garagalii liqimsi. Nama of komatu namni hin komatu. Warqeen harkaa qaban sibiila. Midhaan ormaa daggala, mucaan ormaa qancara. Kan dhugaa hin quufne dhugu illee hin quufu. Tisiisin horii barte harka na dhiqachiisaa jetti. Ulfaa fi xiiqii dhiiratu garaa nama kaa'a jette intalli. Iyyuuf bakkeen naguma, dhiisuuf laphee nagu. Ilmi akkoon guddistu dugda duubaan laga ce'a. Tokko cabe jettee maraatuun gabaatti dhagaa darbatti. Ijoollee sooressaa dhungachuun gabbarsa fakkaata. Intalli haati jajju hin heerumtu.
cabsaaf hin caban, godummaaf gabaa hin hafan. Maa hin nyaatiin jedha dhirsi hamaan. Karaa lilmoon har'a lixe, bor abootteen lixa. Ajab nyaata buqqee jedhe jaarsi ilkaan hin qabne. Har'a jirraaf marga cirra jedhe dullachi. Ulee fi dubbiin yoo gabaabbatte tolti. Akka duriin bareeda jettee jaartiin qullaa dhaabbatte. Waan qabaniin gabaa ba'u. Aa'uun midhaan gabbisa malee nama hin gabbisu. Haadhaa fi adurree hin dhaanan. Wal qixxeen wal fixxe. Simbirroon laga lagaa afaan afaan dubbatti. Kambonni ajjeese ganni maqaa fuudha. Qubni ofii ajaa'e jedhanii muranii hin gatan. Ittoo soogiddi mi'eessetti barbareen maqaa itti fudhata. Dhulaan dhula garaa jiru jaarsi cinaacha arraafa. Gama sanaa garbuun asheete jennaan warra sodaanne malee yoom argaa dhabne jedhe jaldeessi. Dhugaa waaqa hin dhoksan, qullaa lafa hin dhoksan. Madaa keenyatu gara bade jedhe jaldeessi. Yaa saree otoo waa siin jedhan deegtee waan siif ka'an hin nyaattu jedhe namichi. Gosaan walitti galaa jennaan erbeen loonitti galta.